jechuudha kun bakka ka'e bakka argattee as keessi kaate godhata bakka guyyaa irraa karoorri isaatii fi jireenyi isaa maal ta'a suuraa ka'ee postatu ta'a jechuudha. Mana rabatee itti lakki akkasiin godhini. Dubaay kana fa'aa maaltu jira korreeshinii kurraasii tokko jira. Korreeshiniin siin taane ana korreeshiniin an taane boolla qotan maalii qotan akkas godhan ho'ina gubadhe balbale maal ta'e habiibii kiyya isii waggaa 8 waggaa 9 kushiinaa arabaa keessatti karabbii malee namni hin beekneef airportii irraa fudhanii anama gaafa Kuwait irraa Itoophiyaa irraa gaafa Kuwait seenu akkanatti xiyyaara irraa gisee gabbuunu lafa gadi hin buune akkana fidanii nuti gadi gombisanii akka hoolaa jechuudha hoolaa makiinaa keessa naqanii asii keessatti achi biirootti kama gadi duun nuuf argine jechuudha gamaman osoo hin deebiin biirootti kama gadi duun nuuf argine gisee gadduun teennee akka hoolaatitti mallaqaan bitamne jechuudha akka hoolaatitti mallaqaan teennee mallaqaan bitamne ka gisee deemi bira distii fidi nuun jedhan distii tirii fuunee itti fidaa deemi abaayaa fidi nuun jedhan caammaa fuunee itti fidaa nu arrabsaa yaa majnuuna jedha yaa hamaa harree jedha yaa shaqaalaa jedha fuulan nu tufaa nu kabalaa rifeensi kenna asin nurraa citee dubartii biyya arabaa meeta rifeensi haqa asiitti guutuu jiru fida. Dubartii biyya arabaa ta rifeensi si haqa asiitti guutuu jiru fida haqa asiitti guutuu jiru. Hundi si rifeensi asitti irraa citee shaashii akkana gadi marxifatteetiin danfee as keessa yaa'aa ooluun asitti hundi si rifeensi irraa citee malaaxoftee jechuun jireenya hadhaa san dabarsitee hadha hojjattee mallaqa kana fiddee biyyarraa si fiddi jechuudha. Abbaa xiyyaaraan si fiddi jechuudha. Achi si fiddee ka ofiyyuu waraqata hin qabne si abbaa waraqataa abbaa mandiqaadii si gootii jechuudha. Kompiitara oofta. Mee dhiironni teen rabbii jedhaati. Kilootaan isin qabdan maal kiloota maali qabdan? Guyyaa takka baajaajii ollaa ariinaan kalaas shufrinnaan biyyaa baha. Guyyaa takka mana kompiitara dhaqee akkana waa goonaani kompiitaraan biyyaa baha ta'a bakka kalaas hojii kompiitaraa beekaa jechuudha. Waraqata forjiitii ni bitaa. Hojiin inni beeku hojii kompiitaraati. Dubaay deemee yookaan ammoo Suudii deemee kompiitara hojjeta. Guyyaa takka kompiitara nama akkana goggodhee jennaan kalaas hojii kompiitaraatiin biyyaa baha jechuudha. Kompiitara beekaan biyyaa baha waraqata forjiitii bitee. Guyyaa takka baajaajii ollaa yookaan ammoo motora ollaa godhe sanuu goommaa irraa fixee ilkaan irraa fixee galee shufrinnaan biyyaa baha. Habibi ispaaltiin Itoophiyaatiif ispaaltiin biyya ambaa garagara. Dirqama gombas kana jettee hojjechuu qabdaa jechuudha. Mataa kan keetiin lafa gadi qabdeetiin. Dhiironni hadda dukaan dhaabattanii deemuu keessaniif sababaa kan ta'e hundi isiidha dubartiidha jechuudha. Dhaabattanii deemuudhaaf sababaa guddaa pirootiinii guddaa jireenya guddaa kan isinii ta'eetiin jedhe dhiironni hadda dhaabattanii deemartan sababaan dubartiidha jechuudha. Sababa dubartii dhaabattanii deemaa jirtan. Isinii galee akka dhaabattanii deemtaniif kan sababa ta'e dubartiidha jechuudha. Ufii shaamaa taatee baxxee dhumattee isiniif ammoo ifa taateeti jechuudha. Ka miidiyaara fiddanii salphiftan isiidha. Ka waan barbaaddan gootan isiidha. Dubartoonni illee na dhageeffadha. Kolkoleen na dhageeffadha. Kolkoleen dubartootaan dubartii aqwaam hin qabne hin jaaladhu na dhageeffadha. Usuma ofii kiyyaayyuu aqwaam hin qabne iyyuu isin akka aqwaam hin qabnetti isin hin jaaladhu na dhageeffadha isin kima. Hudduun qullaan isinirraa gadi baate hattuudha isin jedhanii faradduudha isin jedhanii kijibduudha isin jedhanii dhugaan Oromoo biratti baatu dhugaan Oromoo biratti galtu wayituu hin jirtu. Dhugaan miidiyaa kanarratti ati himtee ummanni Oromoodhaa dhugaa sii galchee fidee siidaa sii dhaabee si acabaccabee jedhu wayituu hin jirtu. Wannummaan tagaafa hudduun qullaan isinirraa gadi baatee jetteellee jechuudha eegiin tana isinirraa gadi baatellee dhugaa barbaadaaf miidiyaarra dhuftanii ijaarama 8,000 afoo dhaabattaniif hin jiru jechuudha. Sirraa gadi baate nama tokkichatti ergite isatu fidee gasi baase ukkamamii jireenya mataa keetii jiraadhu. Jiraadhu jireenya mataa kan keetii. Lakki isatti ergee kan itti erge kanaa miti kanatti ergee lakki anatti hin ergine laa wallaahi billaa isatti ergee gaafa shaarbii gurraachaa isa ergee gaafa paantii gurraattii isatti ergee mibbaal nagar yelle mabiibtiiti jedha.
achitti jechuudha achitti gadaliisanii achi jiraadhu jireenya mataa keetii. Ta jaarsa gantellee akkasumatti jiraadhu. Ta osoo jaarsi taaf siif godhu irratti si qabanii jedhanillee achumatti hillim jedhiiti bakkuma jirtu sanitti lafa ta'iitti jiraadhu. Asirra dhuftanii interviin irratti hin ta'inaa gubanne waan keessaniin jechuudha akka jiraannu namni. Interviin irratti hin ta'inaa dhuftanii bakka. Guyyaa lama guyyaa sadii suuraa kan kee maxxansanii sirraa haasan haala balazaa allaqe lufee jechuudha. Oromoon goota yoo ajjeefattee torbee tokko caalan boottuu jechuudha. Torbee tokko caala profaayiliin godhattu. Torbee tokko caala viidiyoo gootaa yoo olii gadiin hin deemtu. Gootumaa ajjeefattee jechuudha. Miti si'ii taraa namaatii miti. Torbee takka torbee lama sirraa haasayan. Haala balazaa kutee jechuudha. Hojii yoo qabaatte deemi hojii kan kee hojjedhu. Yoo hojii hin qabaanne taa'iti zin jedhiiti. TikTokii kan kee scroll ol godhaatiin kolfaa birata bakka si arrabsanii bakka si xiqqeessan hin dhaqin. Haasuura kan kee kaatanii haasanii akka baandiraatitti guyyaa lama guyyaa sadii sirraa haasan gaaf kan ajandaa biraatti dhufaa hin kuttaa jechuudha. Namni booda deebee sirraa haasa'u hin jiru. Kan qara namni dhibbi tokko si beeku akka namni kumni torba si beeku taata dhuftee miidiyaa kanarratti interviin irratti taata jechuudha kolkolee laastikiin marti jechuudha. Interviin irratti hin ta'ina wanni barbaadde haa baddu wanni barbaadde hillimaa jettu interviin irratti hin ta'ina. Eenyu abbaa eenyutu yoo ta'e ka isinii jajee ka isiniif laafee ka isiniif gaddee miidiyaa kanarra fideetiin intervii isin godhu tokko hin jiru. Viyuu mana ofiitiif foloowarii mana ofiitiif akkas godhe ebelu haa jedhaniif si galee laayikiidhaaf koomentii argatuuf fideetiin isin maxxansee isinirraa haasa'ee isinirraa dubbata malee osoo si sattaruu barbaade. Osoo si kafanuu barbaade, osoo isin tun obboleettitiyya jechuu barbaade, osoo isin tun haadhatiyya jechuu barbaade, osoo hicciitiin isii tun hicciitiin niitiitiyyaati jechuu barbaade, namni kamuu ka miidiyaa irra si fidee mee haasa'i ka, mee jedhi ka, mee dubbadhu ka, achi siqi ka, viidiyoo bahi ka, bahi viidiyoo sirritti mudhattu, sirri mudhadhu kan kalee sin barre akka si baru, jireenyi boruu keetii akka golgolaa'u. Jireenyi boruu kan keetii akka lafarraa badu akka ati deebitee dogongora kan keessan itti gaabbitee jireenya biraa uumattee hin jiraan. Jireenya biraatu ijaarrattee akka hin jiraan. Jireenya birootu akka ittiin fuufne. Mee dubartii hudduu qullaan irraa gadi baate wannummaan tiktokii irra fidanii intervii godhaniif maali? Dubartii eebiin isii rabbiin irraa gadi baase. Argitee dhiirri konkaan kolkoleen irraa gadi baase jechuudha. Kan nyaatee udaanu malee faayidaa biraa hin qabne irraa gadi baase. Wannummaan miidiyaa irra fidaniitiin intervii si godhaniif maali? Mee wannummaan miidiyaa kanarra fidaniit namni ka qara namni dhibbi takkas hin beekne namni kumni kudhan si ilaaluuf maali? Kumni kudhan si baruuf maali? Jireenya boruu kan keetiiti asabdee haadha dhuftee intervii ta'uu ilaalte malee. Jireenya boruu kan keetiiti yaaddee haadha dhuftee intervii ta'uu yaadde malee. Ati boruu heerumtee jiraachuun feetu? Ati boruu heerumtee haadha mana namaa taatee jiraachuun feetu? Ati boruu haadha asirratti ni caffaraa miti bar waan garagaraa haasa'e bar afaan kiyya kanaani arraba kiyya laaxii kanaani waan garagaraa borcaa oola asirratti yeroo tokko tokko miira keessa galee waan hin taane asirratti dubbadhee yeroo feesbuukii yookaan yuutuubii seenee viidiyoo kiyya argu bismillaahi rabbii kiyya anummaa sila maaluma ta'e sila sa'aatii san kana haase ofiin jedha gizee asirra dhufe sheexanan na gorogora na fakkaate waan haasa'e waan dhiisan beeku lafatti gizee gabboo'e garuu gizee qaanfadhutu jira jechuudha. Moor gaafa garuu wanni badaan akkasii hamtuun akkasii narraan ol baate ka tiktokii xafaaloo hin badaa jechuudha tiktokii irraa hin dhufu gara tiktokiidha. Habibi eebii tan teerratti interviinati nurratti taatu ka maaliiti? Ija zayitiin ni qabde dubartoonni bakka zayitiin nyaara kana haadannee jechuudha bar nyaara qorataa hin jirru bar haadataa jirra mul'icu goonee haadataa jirra nuti dubartoonni dhiifa manarraa godhaati an dhiira bichaa irratti waan dubbadhu jechuudha. Akkuma amma dura dhugaa jette tani ashaangulliitii boochaa ergitan ammallee boo ashaangulliitii boochaa erga. Eebiin takka sirraa gabbaanan achi nurraa dhaabadhu. Jaarsa kan kee gannaan illee achi nurraa dhaabadhu. Deemtee osoo dhiirsa qabdu deemtee dhiira biraa waliin illee luka bannaan achi nurraa dhaabadhu. Nurraa dhaabadhu haa jiraannu. Anja kan kee deemteetiin ka mana keessa jiru sin geenne deemtee ka biraa waliin ciiftee miti. Deemi kalas buddeena dabalattee eega buddeen namni buna dabalata yennaa dhiira dabalachuu jirtanii bara. Zamana durii dhiiratu sadi fuudha amma dubartiin sadi fuutee jiraataa jirti. Yoo tokko du'e tokkotti hafti yoo tokko qabamee gale tokkotti hafti yoo tokko didee siree hirriba irra damaquu didee immoo kabiraa bira dhatti jechuudha. Akkas ta'ee jechuudha gadatu kana ta'e dhiira bichaatu dura haqa furii fuudha amma dubartiin illee haqa furii fuudhu jirraa jechuudha. Because osoo inni dayyuusa ta'uu dhabee dubartiin kana hin gootan ayinaa nan beeka.
osoo dhiirri tokko dayyuuta ta'uu baate qoraalii yoo mana keessaa inni ta'uu barbaade kana hin gootan. Haati manaa xiyyeetummaan narraa barbaaddi. Nyaata bichamu dhugaatii bichamu maan narraa barbaaddi haati manaa. Dhiirri dubartiin mallaqa bichaa sirraa hin feetu. Mallaqa bichaa qabaattee qabeenya bichaa dubartiin kana qofa sirraa hin feetu. Dubartiin dhiira tokkorraa waa hedduu feeti. Kalaama gaarii sirraa feeti. Haasaya bareeda sirraa feeti. Teettee buna waliin dhuddee waliin fanii taatee ijoollee kan teetti ilmoo kan keeti taayimii kennitee ati waliin haasoftu sirraa feeti. Ciisa siree bichaa sirraa hin feetu dubartiin. Waa hedduu sirraa feeti dubartiin jechuudha. Haadha manaa kan ta'e gaafa taate waa hedduu sirraa feeti jechuudha. Akka ilmootitti isii waliin akka taphattu sirraa feeti. Isii waliin akka kolfitu sirraa feeti. Argitee magaalaa geessee supermarket mallaqa itti kennitee supermarket geessuu irraa harka qullaa kiisii kaattee supermarket keessa waliin deemuu sirraa filatti dubartiin. Mallaqa itti kennitee deemii dhaqiiti warqii biti jechuun irra harka qullaa kiisa kaayattee supermarket keessa yoo ati waliin deddeemte yoo ati waliin kolfite harka irra kaayattee san sirraa feeti. Harka qabattee yoo waliin deemte san sirraa feeti dubartiin jechuun. Indee waan akkasii sirraa feeti. Amma dhiira tokkotu jira. Hicciitiin itti taanii baasanii deemanii taan bira dhaqanii haasayantu jira jechuudha. An baay'isawwan dhiifama rabbinaa godhu dhiira akkasii wallaahi rabbi haadha waan akka tuuffee jabanaa ofirraa qabdanitti isin herreegu jechuudha. Waan akka tuuffee jabanaa ofirraa qabdanitti isin herreegu. Miti akka dhiiraatiin rarrafattanii deemtanii miti. Sinigalee maali jennaan beellanni luka afurii luka lamaan lafa deemu kottee duudaaf kottee baqa qaanidee waan akkasii sanni qabaa jechuudha. Luka lamaan jidduu rarraafatanii deemuun dhiira nama fakkeessitu. Kan dhiira si fakkeessu kan dhiira si godhu hojii kan kee qofaa jechuudha. Hojii keetti dhiira si godha. Waan ati gootu dhiira si godha. Hicciiti ganameedhaa deemteetiin ka fooziyaa taasoo ka fooziyaa deemteetiin ka faaxumatti haasoftu. Ati akka kan keetitti uf jaalachiisuudhaafi. Akka kan keetitti kiiloo kan kee dabaluudhaafi. Akkasii baan kiiloo kan kee dabaluudhaaf akka keetitti garuu hoo kolkolee akka tanteetii yoo taate malee icciitiin kan keetis boru deemamee akka bakka birootitti haasa'u hin dagatin. Akka kan keetis deemee tabiraa bira dhaqee haasa'u. Akka kan keetis deemee mana shiishaa dhaqee si haasa'u. Mana dhugaatii dhaqee si haasa'u. Bakka hiriyyaan itti wal gahetti akka si haasa'u. Hin dagatin. Adda dhugaadha. Isiin akkasiiti. Wallaahi osoo na taate akkasiin godhu bade anka jedhu. Akkas god mee akkasa gisee taa'e akkana godhe akkana naan jette akkasi waliin ciisee maalii godhe quufuu diddee alhamdulillah jechuu diddee maal jechuu diddee gisee siin jedhu san goonni isaatti sa'aati sanitti onnee kan teesseenee jira rasaasa takka malee bishaan tokko malee dildila tokko malee onnee kan kee binxeesseera akka isaatitti. Atis jechuudha si jaalatee hicciitii jaartii ofii sitti himaa jira. Si jaalatee hicciitii jaartii taanii sitti himaa jira. Dhiirri niitii duraatiif bakka hin qabne sii ta'a hadhaatiif illee bakka hin qabu. Sii hadhaatiif illee bakka hin qabu. Dhiirri niitii duraa hin kabajine hadha sillee kabajaa takka sirraa hin qabu. Boru'atillee akkasumatti gaafa qalamiin hadha bareedni kun sirraa dhumate. Argitee qalamiin kan kee fuulli kan kee bareedaan kun gaafa lallaafee fi harmi kan kee kan hadha ka'ee dhaabbatu kun yookaan ammoo kaawwanna jedhu kun jechuu kan qabatutti bareedu kun gaafa jalaa laafee fi irreen kan kee yookaan ammoo caraan kan kee gaafa jalaa gadi laafee atillee sanuma taatee haftaa jechuudha. Sanuma taatee hafta. Kan kee sanuma taatee